Yaa Rabbii beeyta waa hundumaa si himootiin ardiif samaa iyyannee nuu birmadhume nuu jabeessi islaamumaa. Yaa Rabbii beeyta waa hundumaa si himootiin ardiif samaa iyyannee nuu birmadhume nuu jabeessi islaamumaa. Yaa Rabbii mootii aalamaa jalqabdee uumte dachii ibsamaa osoo fakkeenyaan fudhatin madaaltee uumte ilma namaa. Sitti amanne yaa mootii situ uume waa hundumaa. Sitti amanne yaa mootii gabbaraa maal dhugaa simaa. Wanti hundinuu siin deemti nuuf tumsii mootii yaa Rahmaan. Iyyannee nuu birmadhume nuu jabeessi islaamummaa. Yaa Rabbii beeyta waa hundumaa si mootiin ardiif samaa iyyannee nuu birmadhume nuu jabeessi islaamummaa. Nu awwaadhu kadhaateenname nuu jabeessi islaamummaa. Meediinii keetiif nuu tumsii nuu jabeessi islaamummaa. Nasrii diinii nu garsiisi nuu jabeessi islaamummaa. Dhaloota gaarii magarsii nuu jabeessi islaamummaa. Dacwaa keetitti nuu kaasii nuu jabeessi islaamummaa. Islaamummaa nuu diriirsii nuu jabeessi islaamummaa. Addunyaa guutuu walgeessii nuu jabeessi islaamummaa. Iyyannee nuu birmadhume nuu jabeessi islaamummaa. Addunyaan guutuu walii galtee islaamaa fixuu irratti duula kallattii hundaatiin halkanii guyyaa nudduulti kennumaa kennatti kaaftee wal fixuurra nu gargaarti nu asii walin nu kaaftee duubaan diinii dhiigaa jirti intarneetaan nu sassobdee duubaan diinii dhiigaa jirti chaanaalii sobaa nu bantee maatii keenna guddifatti qusannaa maatiiti jettee islaamummaa duugaa jirti kan namaa birmatu simaa nu birmadhu kaayaa mootii iyyannee nu birmadhume nu jabeessi islaamummaa. Tokkummaan qabnu facaane kanaafuu jaraan nyaatamne barnutuuf dagate malee jarri diinfaaluu hin dhiifne dhaloota barsiisuu dhiifne masjida jaarutti seenne masjida suuta jaarrannaa amma osoo maatii barsiifne osoo maatii diin barsiifne asiin nasriin galuu jirti. Aadaa baadiin guddifne asiin nasriin galuu jirti. Madrasaatti xiyyeeffanne asiin irra nuu kaluuti. Iyyannee nuu birmadhume nuu jabeessi islaamummaa. Masjida suuta jaarrannaa haa ijaarru sammuu maatii dura kaayyoo galmaan geennaa haa ijaarru sammuu maatii. Bakka kufnee dafnee kaana haa ijaarru sammuu maatii akkasitti dura deemnaa haa ijaarru sammuu maatii gadaa nasrii dafnee geennaa haa ijaarru sammuu maatii iyyannee nuu birmadhume nuu jabeessi islaamummaa. Nu martuu nasriin hawwinaa kallattii isiirraa maynee osoo daandii nasrii seennee silaa qaata badhaafamne daandii nasriirra nu kaahii yaa gooftaa sitti warwaanne ofii tolchii nu qajeelchii nuun jabeessi islaamummaa. Iyyannee nuu birmadhume nuu jabeessi islaamummaa. Yaa Rabbii beeyta waa hundumaa sihi mootiin ardiif samaa. Iyyannee nuu birmadhume nuu jabeessi islaamummaa. Mala yaahudaan nu baafteen mana keessaa gad diigannee ilmaan uufumaaf arganne guddisaa ormaa kennine soorataaf daara dandeenne diinii leenjisuu dadhabne nu maatiin guddifne malee maatii kennan guddifanne orma biyya fagoo jiru asii achitti hordofsiifne meeshaattiin hordofan binne ulaagaa hordoffii guunne khayriin hordofsiisuu dhiifne yahudaadhaan hordofsiifne maskootii isaanii ilaalan mana keessatti bananne akka waan gaariidha jedhan waliinuu hordofna teenne iyyannee nuu birmadhume nuu jabeessi islaamummaa. Nama ufiifuu qajeelatu maatii ufii qajeelfataa namni ufiifuun qajeelin guddisaa jara kennataa maatii inni ufii qabu yahudaatu leenjifataa yooti abbummaan danda'in yahudaatu leenjifataa jaalala isaanii qalbii qabdaa maatiilee saniin guddiftaa diina diinii diiguu deemu dura deemtee daandii baaftaa dammaqii ka'ii waa laaltaa kunnoo laali achi kuftaa nuggaraa wallaale malee jarri achiin nu argatan jarri diin qofa nun diine aadaaf duudhaa teenna faalan iyyannee nuu birmadhume nuu jabeessi islaamummaa. Yaa Rabbii beeyta waa hundumaa sihi mootiin ardiif samaa iyyannee nuu birmadhume nuu jabeessi islaamummaa. Shira diinni nutti xaxe keenya waasni yoom hubate shari'aaf aadaa nu faalte guutuun guutuun nu jijjiirte diinni tokko mee wal qabate nu fuudhee qileen nu gate shira yaahudaan nu xaxxeen biyyi islaamaa marfamte sharrii nu keessa facaafteen kufaatii guddoon nu geette wal mormii nu jidduu keette saniin addaan nu facaafte shira hundaa duubaan jirti yoorraa saayixee duuba laalte falfalaa rasuula goote sharrii hedduutti hojjette waanyoo qalbii itti magarte santu keessaa kan hojjete yoo deebiitee seenaa laalte diindiiguuf jecha imalte osoo rasuulli dhalatin godaantee durachi galte sila ergamummaan nu malti jettee jeesuuf achi galte durillee waanyurraa kaate ilaa ammaa diinii faalte waa hundaa nu saamu jirti ilaa ammaa yoom nu dhiifte rabbi isii haa balleessu ija diinii kenna laalte iyyannee nuu birmadhume nuu jabeessi islaamummaa. Diriirfannee rafnee hafnee akka waan diina hin qabne diriirfannee rafnee hafnee sanuu aduu keessa rafnee ifaaf oo'a keessa rafnee akkasittuu ka'uu dhabne jarri dammayxee hin rafne sanuu dukkanaa hin baane dukkanaa keessa soo jirtu akkasittuu qabsoon dhiifne nama namaa ciisee ciisanii ka'ii diinaan ciisinnuuf hin ciifne diinni diinumaa ka'ikaa hirra fi ni dammaqikaa kallattii hundaan itti cufii qabsoosii balleessi harkaa gooftaa hundaa situ argaa yahudaa buqqisi bakkaa salphisii buqqisi bakkaa achi kaasi takka takkaan iyyannee nuu birmadhume nuu jabeessi islaamummaa iyyannee nuu birmadhume nuu jabeessi islaamummaa. Diinii kan kee ol.